Faayidaa sadii qabadhaan sijaaraa dhuguun. Na dhageeffadhu gaa, dubbii osoo hin fixin. Tokkoffaa, nam sijaaraa dhugu hin dulloomu jedhan. Lammaffaa, hattu mana sanattu. Sadaffaa, hiriyyaa gaarii wal baratadhan guyyarra. Akkamitti? Tokkoffaa, nam sijaaraa dhugu hin dulloomu jechuun dullumaafuu dhukkubaafuu dargaggummaa keessa waan du'uufi dulluman eegu jedhani. Saniif hin dulloomne. Lammaffaa, nam sijaaraa dhugu waan hattu mana isaan hanneefi sombi waan tuqamee jiruuf, sombi isaa waan tabalaasha'eef halkan guutuu qufa'aa bula. Hattuun alaa dhageessi waan inni dhaga'u seeti nam tokko balbalan tuqu. Sadaffaa, adadani dhibamu gaarii irratti fe'anii xilaa irra qabanii mana doktoraa fidan. Doktoraa wal barata, doktora adda addaatiin achiillee marfee qabaa, garasiillee kiniinii argata. Walitti namni sijaaraa dhugu faayidaa sadan kana argata jedhan. Lighter ibsaa deemu, nama halkan lighter ifaan afaan keessaa ifu, nama quba lamaan jidduutti dhibeen akkanaa osoo sijaaraan ajjeesaadha jedhee barreeffamni irra jiru namni fuudhee dhugu hagam takka sammuun isaa of laaluu qaba? Namni of laaluu qaba. Ramadaana kana keessa warri suusii, warri leenjii adda addaa jirtan, Ramadaanni suus irraa si leenjisa. Amala qoree ka nama waraanu, ka nama tuqu hiika maalii qabaati? Ramadaana afaanii qaba malee waan si godhu na beekaadha. Ati Ramadaana gabbaraa jirta moo Rabbiin gabbaraa jirta? Waan ati gabbaraa jirtu maali? Ramadaana moo Rabbi gabbaraa jirta? Baatii soomaa keessa jirra malee waan sirra dalagu Rabbi si haa agarsiisu. A'uudhu billah, a'uudhu billah. Ramadaan dhugaadha, ihtiraama qabaatuun, kabaja qabaatuuf hin dhugaadha. Garuu akka waan Ramadaanni Rabbiin taheetti Ramadaana sodaatuun, a'uudhu billah, hiika maaliiti? Yoom sitti gala duuba? Kanaaf baatii Ramadaanaa baatii keessa leenjinuu. Gaaf tokko namtichi tokko nama walitti qabee leenjise. Ijoollee suusiin dhukkee irraa kaase, gara suusiitti jiraarraan. Suusii namni kama suusiin qaba. Kun suusii kitaabaa qabaa, kun suusii dubartii qabaa, kun suusii nyaataa qabaa, kun suusii waa dalaguu qabaa, kun suusii waa nyaachuu qabaa. Suusii namni hin qabne hin jiru. Waa wahiirraa suusa'uu, waan san haga argattutti keessa kee tasgabbaa'uu dhabu jechuu suusii jechuun. Walitti guuree ijoollee farshoo dhuydu, waan akka biiraa maali akkas waan sammuu namaa hadoochu kana dhuydu walitti qabeeti leenjii kennuuf. Namtichi ijoollee duriyyee walitti qabee leenjii kenneef koorsii. Haayilaandii lama itti fide, bishaan xaarmusa lama, tokko bishaan qulqulluu itti guutee, tokko immoo farshoo itti guutee fide. Lachuu fidee teebilii gubbaa kaa'ee, xarabbeezaa gubbaa kaa'ee, minjaala gubbaa kaa'eeti raammoo lama fidee ta bishaanii keessallee buusee, ta farsoo san keessallee buuse. Ta farshoo, ta bishaan keessa gabbuute numa gangalattee taphatti. Raammoon bishaan keessa buute. Ta farsoo keessa buute akkuma gabbuuteen duute. Uummanni argee miree waan farsoo fi bishaan dalage. Achi yaada uummata irraa yaada fuudhuuf, duriyyoota olii qabe irraa yaada fuudhuuf, mee asirraa maal barattanii harka baasaa jedheen. Tokko harka oluma fuudhee harka baasee, asirraa waan nan baradhe jedhee, yaa doktor, namni farshoo dhugu garaa isaa keessa raammoon hin jiraattu jechuu baradhe jedhee. Daaraa harkaa godhe, waan haasawaa oole masuura harkaa godhe, fiilmii harkaa gube. Gariin namaa warri akkana galabbaxee fahamullee jira. Namni waa galabbaxee fahamu. Akkasii miti, akka raammoon duute sanitti farshoo nama ajjeeftiidha malee namni farshoo dhugu raammoon garaa isaa hin jiraattu jechuu miti. Kanaaf suusiin adda addaa, keessattuu namni khamrii dhuguuf farshoo dhugu, Rasuuli Rabbii sallallahu alaihi wasallam, al-khamru ummul khabaa'ith. Khamriin yookiin immoo farsoon haadha ma'siyaa hundaatiidha Rasuuli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Ummul khabaa'ith, haadha ma'siyaa hundaati jedha. Namni farsoo dhuge taanaan balbala kullii waan Rabbii fi jidduu isaa jirtullee caccabsee gara ma'siyaa gabbahee jira. Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Waan sammuun namaa itti naajamu, waan uumamatti seeliin qaama keessaa kun tokko ogummaa fayyaa saayinsiidhaan mirkanaa'e, seelii namaa keessaa tokko ka farsotti hajamu hin jiru. Seelii namaa keessaa tokko ka sijaaratti hajamu hin jiru. Suusiiwwan adda addaatti ka itti hajamu hin jiru. Uumamatti ilmi namaa hin qabu. Kanaaf Ramadaanni fursatun littaghyiir, fursaa dhahabiyyaa, carraa warqiiti. Ramadaanni amala kee ka ilma namaa wajjin jiruu si dhoogge san akka sirreeffattu, arraba kee ittiin nama waraantu san akka qoree san ofirraa cabsitu, harka kee gad hin teenne baalagee san akka inni adabatu. Ramadaanni fursatun littaghyiir baynaka wa bayna rabbika, jidduu keetiif jidduu Rabbii keetii akka. Peejii haarawa jidduu keetiif jidduu Rabbi keetii walitti bantu carraadha. Ramadaanni suusii muuziqaa dhageeffatu, waan dibbii adda addaa kana dhageeffatu irraa akkatti qulqullaa'e, keessi kee kun qulqullaa'e, Qur'aanni Rabbii qofti keessa kee kanatti cobu, tubboo Qur'aanaa qofa qalbii kee kanatti akka tubboo abaaboo, akka abaabootti onneen teetun akka isiin abaaboo adii diimaa bareeda kana biqilchitu, tubboo Qur'aanaa akka ofitti gootu carraadha. Ramadaanni carraa. Ramadaanni bara kanaa Ramadaana jijjiiramaa isinii haa tahu. Leeylatul Qadriin bara kanaa taraa teessan haa taatu. Hajjiin bara kanaa taraa teessan haa taatu. Yoo barana maqaan keessan maqaa warra ibidda jahannam keessa jiraate, gara jannata Rabbi isinii haa jijjiiru. Yoo barana warra hiyyummaan irra katabamuuf deemtu Rabbi bira taate, Rabbiin gara hiddurummaa isinii haa jijjiiru. Rizqiin teessan isinii haa bal'attu, kiisiin teessan isinii haa gabbattu. Qomni keessan, keessi keessan, gubbaan keessan iimaanaan haa faayamu. Nama jaalalaan dachee kana faayee, wal jaalatee, jaalala jidduu kanatti wal facaasee nageenya facaasu Rabbi nu haa taasisu. Rabbiin qabbana guddoo, qabbana nageenyaa, qabbana tasgabbii biyya keenyaafillee Rabbi haa kennu. Itoophiyaa guutuu, Oromiyaa guutuu, ummata keenya guutuu, ummata Sirkaa, ummata akkasuma Riraa, ummata Madda Walaabuu, jihaa akkasuma Wallaggaan, naannoo Gujii keessa bakka rakkin adda addaa jiru, Walloon ka ammas Ramadaana kanaan lolli iddoo tokko tokko itti banamee jiru, akkasuma ummata keenya, ummata Falastiin, ummata Gazzaallee Rabbi rahmata isaatiin mu'mintoota Islaama addunyaa irratti rakkatu, ilma namaa addunyaa irra rakkatu kamuufu rakkina keessa Rabbi isaan haa baasu. Ilma namaa kamuu gara Islaamummaa Rabbi nu haa fidu. Dogongoraa fi jallina keessa jiru san, ka dhugaa itti fakkaatee wajjin sobamaa jiru san, laga nu dhuyne kana, mi'aa nu dhuyne kana Rabbi isaan haa agarsiisu. Ulfaadhaa, galatoomaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Tana qunnamte tun akka Rabbi isin hin qunnamsiifne dhugaa isiniin jedha. Laga sanii dhufe, har'a Rabbi natti ergee Finfinnee dhufe, beeytanii, akkuma warra magaalaa. Mabraatii banadhee akkanatti olii gadi oofu. Maal taate, badaa hin badde, asiillee olii gadi oofu. Wanta akkan jirtu. Edaa wanni biyya guddatte waraqatuma keessa kaayan yaa. La hawla wala. Mee keessa kaa? Bara asittuu edaa inni card for power waa jedha, beektaa, Ingiliffaan waa maqaa dhaha. Insert card for power jedha. Akkana keessa keetta, amma banachuu barbaannaa yoo Finfinnee dhufte akkanuma keessa keetta. Ila laala amma akka Allahu Akbar. Ila laala amma akka akkana. Wallahi billah, addunyaan ta guddattee jechumaa fi wayita dakasanii Rabbi isinitti ergee ka dhuftan taate, kaardii tana yoo agartan akkana keessa kaaya, akka isin irratti hin dhaabne. Keessaa baafnaan illee hin dhaamte, eeggadhaa isinin jedha. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.